Fagoo jirti intalti mormee eentinaan daagaa ollaa warraa laphee gaaroote badaa garam naan dhagan qarta ejjittanaayyoo ar alla dhaabisii laata. Ar mallaq kana yaa fudhata balleessu argadhe. Akkasii hayyee. Badaa isa humniti narra buutu. Isa facaan na dhufa bismillah midhaagumtii tammoo akkam. Eessa jilbina irra jig bismillah. Akaaku. Akaaku. Naguma. Maa akkana oollat? Maa oollat? Akka jalqabullee hin beeku. Akaaku ola. Eegadhiyya. Iyo wama nan dhukkubani. Diqqoo si argee naan agartee. Dhaaba kakkeeti midhaaguun kakkeeti diqqoo waan hafkeenna yaa'u jira waan kiyyi hin beekuyyuu bismillaahi. Addaabuun qabdu beekadhatiin. Jaarsi jinkii kana laalatiin. Akkana ta'a akkana ta'a. Warra hariyya kiyya akkana ta'a hojjaata akkana ta'a akkana ta'a jaarsi jinkii kana. Iyo akkasiin iti diqqoo diqqoo illee hin boba'iin qarooti yabbati diqqoo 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 tokko. Beeb sii deebise sii deebise. Sun fuudhi soba. Si deebise. Soba calliin sun hojjetu soba malee sin fuudhu na beeka. Na beek bee beeki waliin jedhan hin fuudhu. Atamma wasi gaafadha. Akaaku. Eegme diqqoo. Makiina kana hojjaan asitti kenne. Oofuu dandeetta? Badi garam dadhabdabi. Inni danda'a. Kan kaaka kakkeetii baradhu. Kaaga kakkeetii namu agufiitta of qabu. Badi ariyaanti laal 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 laal. Ariyaanti badi irreen qabdu waan si beekta. Ariyaanti irreen qabdu. An hojii akkana laatu gubbaani. Diqoo jaarsi fakkaadha malee onna keessan badi ganna 17. Ganna 17 badi. Allah. Hey, Fayyuma. akkamati? Nageenyi baraadha. Dasa akkam? Har'a badiyaa ceellee. Fayyaa akkam? Fayyaa Dasa nageenyi akkam? baraadha. Nagaa. Oo kunoo areedi kan qaalloti kun jalli kun kunoo duriyyuma. Maal abbo na arrabsuu dhuftee akkaaku maali? Yoo sin arrabsin. Ay na arrabsuu dhuftee laata? Iyyoo iyyoo. Sofi. Gabbaa gabbaay. Odoo sin argine bulee hin oolu yoo si argine hin qabu garaan kutaatiin narraa basi maaleen qabu na fayyaa ansi maaleen qabu na fayyaa basoofitiyya ar si maaleen qabu na fayyaa. Ijaaruma hojjetaa akka na caqabtaasi. Akkatti namatti tolu beekan kanumaaf si heerume beekan. Akkasii iyyuu. Iyyuu akkatti sirraa argate. Itti deebii sirbime ammallee naa sirbi. Odoo si argine bulee hin oolu yoo si yaadne hin qabu garaan kutaatiin narraa ansi maaleen qabu fayyaa. Yoomuu siin dagadhu. Akkaan. Yaanni kiyya suma. Tan isiin. Kan darbee darbeera. Allahu akbar. Kottu na raaramna. Badi siinu tan. Si dhabuu hin fedhu. Aha. Ija kiyya dura. Walle. Kan darbee darbee. Beeraa. Kottu na raaramna. Namni nuun dhagayin. Allah. Nafsi waatu. Wal beekaa. Kan darbe irraanfadhe. Allah. Nafsi waatu. Arraa. Beeksisa eessa goota qoy? Kam? Mallaqa. Beesee maallaqa gaaf kaan isaa ta'an. Baankii kaa'ee yaaris bakkee kaa'ee. Garuu ana caala kophaa nyaadha jettee qofa wal nyaanna gara olii garagallee. Akkasii. Kun jaarsi akkam ta'u jira? Argalla. Akaaku. Waan kan baadhatanii. Ha? Akaakuun kiyya fayyaanii hospitaala geessu jira. Maaltu si booda? Namni fayyaa hin qabne boorsaa baadhata ati baadhachaa. Maal taati jaarsi? Yohaanisi. Ha? Ani kunini. Ha? Miiran naan maataa lapheen na bututa. Halkan hin bulu onneen mana na baha. Callis callis. An daktarii. Aa hingaa kun doktorii doktorii hin. Poolisa. Poolisa. Doktorii mee poolis. Maaltu kee jirta? Eessa yaa'u jirta? Ana riyaa abbootii teessaniitti irree natti hin gammina dhiiroo. Ofiilee tasaa iyyuu hin dhaga'u. Baagii kan maaltu kee jira? Baagii kan laala. Baagii kanaan soola keessa. Maaliif ati baadhachaa jirti? Ati fayyaa fi maa baadhachaa jirti? Intalti xiyya lakka dhiiroo intalti tunini. Kicha gurba kee guddaa dhale. Sun hin gaafanne. Boorsaan kun maali? Wanni kun maaltu kee jira? Waan kan maaltu kee jira? Wayaa xiqqoo tokko kee jira garee jiru. Maal dhaluu deemta? Iyyoo iyyoo. Gabbaa ture. Iyyoo gabbaa lakka booboo kiyya. Wanni maanaa. Maa kun maali? Maal teeffate konkolaataan? Akaakuu teeffadhu. Kee jirtu moo keessa hin jirtu fakkaati? Ha? Maal jechuu jirtan isin? Buusi boorsaa kana. Laale. Alla laala Laala jaarsi mutullee. kun maal baadhateera? Kana. Akka ofii nu qabu jira jechuudha. Nu jala deemanii. Sana geenni baraara. Bessa. An beekta eegi naannoo tanaa gale. Aye. Guddoo namaallee hin dubbanne. Aye. Namaallee dhedheedha xiqqoo ijoollee kaayima tana. Aye. Duuba arraa gara jabaadhe xiqqoo siin dubbachuu fedhe. Dubbadhu waan danda'u si gargaara. Dhibee jirtu natti himadhu. Abbo kiyya duuba. Aye. Ani ni Naarobbii tana dhaammochi keessa yaana nyaate. Aye. Dhaammochaan ajjeese. Aye. Riidii agartee. Amma xiqqoo silaa ijoollee kaayima xixiqqoo tokko ta dubra tokko xiqqoo akka fedhe. Aye. Akka jala jala qabdu wallaahi. Ar ati jaarsaa ijoollee xixiqqoo maarraa barbaadda? Gurguddaa akka tanteetii barbaadu malee. Hiyyoo hiyyoo. Eh? Gubbaan jaarsa fakkaadha malee. Eh. Gar keessa kanaan onneen ijoollee xixiqqoo. Ay akkuma si arge sun Ay anillee akka laalu beektaa keessi kan kee ijoollee fakkaata. Jaarsi. Gubbaan ammoo jaarsa fakkaata. Jaarsa akkanam. Akkanuma? Akkan. Duuba kaa intal durbaa xiqqoo feeta tam. Ijoollee xixiqqoo akka fedha. Eh. Duuba akka jara eegalee agartee. Jalqabee duum dubbachuun hin beeku. Aye. Afaan kan hin beekne xiqqoo beekta akka ijoollee kaayimaatiin dubbatanii jira. Eh. Kan hin beekne xiqqoo na barsiifte hoo. Si barsiisa dhibiin jirtu. Eh. Dhibiin jirtu si barsiisa. Na barsiisa abboo kiyya. Anaa si barsiisa laal. Eh. Waan ati jettu hundi beektaa? Eh. Bareedduu tiyyaa. Bareedduu tiyyaa. Ani si jaaladhaa. Ani si jaalladha. Yoo si arguu. Yoo si argu. Ah, maal ati kuma jenna qofeeta? Hai. Maal akillee nakatuma teemiri. Duubaan akkan jedhe malee akkan jedhan maal isa? Oo ayyeree bira naa deema. Bareedduu tiyyaa. Bareedduu tiyyaa. Ani yoo si arguu. Ani yoo si argu. Lafatu naan mara. Abbo kiyyaan lafti naan hin martumuuf maa ejjatuun. Jaalala kan keetiin lafatu naan mara. Oo jaalala kan keetiifuu lafaatti naan mara. Akkan jettaan. Ehee. Bareedduu tiyyaa. Bareedduu tiyyaa. Jaalala kan keetiin. Jaalala kan keetiin. Aduun dhiite naan bariitu. Aduun hojja dhiite naan bariitu. Hogguu dhiite naan bariitu hogguu bariite naan dhiitu jettaan laala akkan. Hogguu dhiitu naan bariitu hojju bariitu naan dhiitu. Akkan jettaan laala yoo nyaadhu nyaata keessa akka kiyyoo akkan keessa si argaa. Hojja nyaadhu nyaata keessa akka kiyyoo bati takkaallee hin garde beektuu hin beeku. Akkan si argaa jette. Ati akkan jette baa akka jaalala itti fakkeessita baa. Akkan si argaa jette. Argu keessa si argaa. Ka dhibii lawaa. Hin sobda. Ka dhibii lawaa jettu ni beektaa. Bareedduu tiyya. Bareedduu tiyya. Afaan Ingilishii takka ni beektaa afaan warra Farajii warra adii sun agartee. Tanamta isiin akka feetu ijoollee. Waan ati jettu ni beektaa. Bareedduu tiyya. Bareedduu. I love you so much. Jettaa laala akkas. Arraba mufinyaatiin bareedduu tiyya. Ilaalchimu ilchimu. Akkana miti akkana miti. Bareedduu tiyya. I love you so much. Bareedduu tiyya chilafu much. Akkan jettaa laala so much. So much. Bati waan akkam machi jiru an kee jirtan eenyu na arga. Anuu beekaa namni argu jira. Garuu waan sitti amma irraansisee dhungoo maadha mataarra gubbaa yeroo cufa na dhungatu. Na dhungatin karaarra ammallee na dhungatin mana keessa iyyuu hundaa. Iyyoo akkasiinit. Beetayyee beeta namni agartee. Caqase namni maayidha agartee akka waan dheetu si dhungatu. Maan dheet anjaan namni tokkollee dheedhaa si fuudhaa si jaalladhe amma maan dhoofadha. Dastaan bitaa jaa. Tata dhungata kana kan dasa. Kan saya gitu. Akkasiin ollaan nu dhaga'ama. Hin dhagaan hin dhagaan. Tokko tokko. Tokko deeffadha tokko dhalla eege eege. Eege eege. Tokko dhalla. Allah ya bade. Ati akka jaarsa nama dhungata akka dargaggeessa nama gootu. Yoo yoo jallaneen. Si barsiisa laa nama godhan. Dikkoo sun. Dikkoo sun ni seentu. Misoo tam misoo tam misoo.